Akka mul'atan dhaggeeffattoota odaa miidiyaa Intercept oduuwwan guyyaa har'aaf qabanne isin dhageessifnaa oduu gaggabaaboo eegalla. Iddoo addaa Ambaasal Maariyyee jedhamutti faannoon raayyaa ittisa biyyaan daran miidhaa guddaan irra ga'uu dhaga'ame. Kanaan booda karri galaana Itoophiyaatti cufamuu hin jiru jedhame. Lolli Israa'elii fi Hamaas akkuma itti fufeetti jiraachuu dhagaan gamasii ba'ee ni addeessa. Egaa dhaggeeffattoota keenya kunneen oduu gaggabaaboo keenya irraa turanii odaa miidiyaa Intercept wajjin turtii keessan yoo taasiftan oduulee maddaalee garaagaraa irraa kan argattan ta'a. Turtiin keessan nu waliin haa ta'u isiniin jenna. Amma gara oduu bal'inaatti dabarra. Iddoo addaa Ambaasal Maariyyee jedhamutti faannoon raayyaa ittisa biyyaan daran miidhama guddaa irra ga'uu dhaga'ame. Faannoon naannoo Amaaraa iddoo addaa Ambaasal Maariyyee jedhamutti raayyaa ittisa biyyaa waliin dhukaasa walitti bananiin faannoo irra kasaaraa hamaan irra ga'uu uummanni naannoo sanaa bilbilaan ibsanuuf kennaniiru. Faannoon dursa iddoo qabachuun waraana mootummaa miidhuuf yaalullee raayyaan ittisa biyyaa jechuun of waamu. Sababa baay'ina qabanii fi meeshaa gurguddaa fayyadamaniif akkuma dhukaasni banameen faannoo lakkoofsaan baay'ee ta'an ajjeesuun himameera. Kanneen hafanis baay'een isaanii kan madaa'an yoo ta'u muraasni isaanii immoo gara Dassee Boruu Sillaasee jedhamutti baqachuu isaanii namoonni ijaan argan odeeffannoo nuuf kennaniiru. Kanaan booda karri galaana Itoophiyaatti cufamuu hin jiru jedhame. Itoophiyaan lakkoofsa uummataa hangana baay'atu qabattee karaa galaanaatti dhiyaattee osoo jirtu biyya buufata doonii dhabeettii jedhamuun ishee ni ga'a ejjennoo jedhuun sochii guddaa taasisuu irratti akka argamtu himamaa jira. Itoophiyaa karra galaanaa ala kan godhe shira siyaasaati. Shira siyaasaa kana immoo addunyaan nuuf hubachuuf qaba jechuun mootummaan Itoophiyaa sochii bu'a qabeessa fakkaatu taasisaa jiraachuu maddeen adda addaa ni mul'isu. Itoophiyaaf carraa ofitti amanummaa guddaa kan kenneef garee BRICSitti makamuu ishee akka ta'e maddeewwan odeeffannoo keenyaa ni addeessu. Lolli Israa'elii fi Hamaas akkuma itti fufeetti jiraachuu dhagaan gamasii ba'uu ni addeessa. Israa'el lola Hamaas waliin eegalte akka cimseettee itti fuftu Ameerikaan kallattiidhaan harka keessaa akka qabdu miidiyaaleen adda addaa qeeqa isaanii kennaa jiru. Yeroo ammaa kana Ameerikaan doonii gurguddoo xiyyaara baachuu danda'an lama gara galaanaatti akka siqsite odeeffannoon maddaawwan qabatamaa ni mul'isu. Israa'el lola kana yoo dhaabuu baatte Iraanis Paalestaaniin akka deeggartu ibsuu irratti argamti. Sababni isaas jetti Iraan gochi Israa'el raawwachaa jirtu duguggaa sanyiin waan wal qabatuuf harka keessa galfachuuf nan dirqama jechuun ibsuu irratti argamti. Lolli biyyoota lamaan kanaa waraana addunyaa sadaffaaf ka'umsa ta'uu danda'a sodaa jedhu qabaachuu irratti akka argamu odeeffamaa jira. Egaa dhaggeeffattoota keenya oduun guyyaa har'aaf qabannee kanuma ta'a. Guyyaa boruu oduu biraatiin wal argarraa naganuuf ta'a.